karaa bareedduu waan akkaan sababaa fayyaa isiniif ta'u fedha rabbiitiin sihrii garan nama nyaachisan balleessuuf kamallattoon isaa garaa fi sammuun nama gubatu akka waan ibiddi garaa nama jiru ija namaatii fi waanyoo hadhooftuu garaachaa irraa uf qulqulleessuu yoo barbaadde bishaan litira tokkoo fudhatta. Sana booda sidrii ka ammas gubbaarra gartu kana ka afaan Oromootiin qurquraa jedhamu namni gariin afaan Amaaraatiin qasil ka jedhuun kana maankaa sukkaaraa 2 fudhattee bishaan litira tokkoo kanarra dabaltee sirrii waliin dhooftee suuraa Faatihaa marraa 7 irratti qaraata. Ayatul Kursii marraa 7 irratti qaraata. Qul a'uudhu birabbin naas marraa 7 irratti qaraata. Qul a'uudhu birabbil falaq marraa 7 irratti qaraata. Qul huwallahu ahad marraa 7 irratti qaraata. Suuratul Kaafiruun marraa 7 irratti qaraata. Qul yaa ayyuhal kaafiruun jechuudha. Achi booda irratti tuftaa guyyaa 7f guyyaa 10f yookaan haga fayyitutti garaa qullatti kubbaayyaa takka takka dhuyda waan akkaan sababaa fayyaa siif ta'u